kana keessa jechuu dha. Sitti dhalatti akkamittiin guddattee kan jedhuu fi kanneen biroo ni argachuu hanga dhumaatti nu faana turaa kan jennu ogeeyyii istiidiyoo dabalachuudhaan qophicha qopheessuun kan isin dhiyeessuun akka nu baqqalaasiisuuf gaarii. Bagana gaannuuf ta'e. Bagana gaannu eegdan. Bagana gaannu haasa. Ulfaadduu Galatoomii, eessatti dhalattee, eessatti guddattee, akkamittiin afaan arabaa barachuu dandeessine? Kanarraa kaanu. Dhaloonni koo biyya arabaa ture. Biyya arabaatti dhaladhe, biyya arabaatti guddadhe, achumatti barnoota keellee hanga 12 achitti fixe. Sanumaa fi afaan arabaa barachuun saphate. Biyya kamii? Biyya kamii? Biyya Saudii magaalaa Riyaadhaatti. Kaayiroos turteetti kan fakkaate Ijiptii gara Ijiptiitti imalte. Ijiptiis dhaqee. Mee atoo biyya arabaatti dhalatte akkamittiin afaan Oromoo dubbatte mee kanarraas na hawaase? Afaan Oromoo haadha kootii fi abbaan kee Oromoo waan ta'anii fire. Faamiliin kee Oromoodha. So afaan Oromoo illee dirqama barachuun ja'aniitti nu barsiisan. Afaan Oromoo keessatti dubbanna. So sanumarraa baranna jechuudha. Mee keessumaa dhigaa afaan rabbiffaatiin jennu Itoophiyaan miidhaa haaromsaa irratti qabdu barreessuudhaan beekamtaa. Waa'ee kanarraa nu haasa'ime akkamittiin jalqabde? Waa'ee daambii Itoophiyaa keessa jiru qabeenya Itoophiyaa waan ta'eef ammas qabeenya hawaasaati hordofaa ture yeroo dheeraatii fi. Kan qopheesses, kan jaares, kan kafalees hundinuu hawaasa bal'aatti hojjate waan ta'eef amantiin guddaan itti qaba. Waan hawaasni itti citee godhe kana waan isaati, mirga isaati. So cinaa dhaabbachuun yoo yaadaan illee wal dhabne. So waan akkanaafaa wal cinaa dhaabbanne wal deeggaruunis affeerraan feesisu. Itti citanii waan jiru. Bakka beekumsa keetiin afaan dandeettuun cinaa dhaabbachuu danda'udha malee. Wanti biyya caalu hin jiru. Anillee biyya kiyya hin deeyne garuu hin dhufas waan deeyin inshaAllah. Mee maaltu hojii kana akka hojjettu si kakaase? Uummanni Itoophiyaa keessatti bishaan kana qulqulleessee akka nagayaan biyyoota birootiif deemu godhaa itti dadhaba amata dheeraaf isaan qoftiin irraa dhuganii itti fayyadaman kan Itoophiyaan itti fayyadamu dhumte. Gaafa isin ittiin fayyadamte jette qiyaamaan ka'uun isiisu namatti ni dhagahama si keessatti akka malee nama dhagahama. So mirga waan ta'eef mirga namatti amana dhibbarraa dhibbatti Itoophiyaan mirga qabdi waan kanatti fayyadamuudha. Ammallee qabeenya namaati. Akkuma isin jee is like for people. Maallaqa qabeenyaas, maallaqaas, humnaas, yaadaas hundinuu keenya waan ta'eef. Dubartiin irra hedduun karaa dheeraa deemtee mukaa fiddee shiddee godhuu irra kan itti dararamtu dubartiidha biyya keessatti. Yeroo nyaata gootuus, yeroo ifaan hin jirre kanaas guyyaan subiin baatee mukaa fiddee shiddee hanga. Waan itti fayyadamte mana keessatti waan itti dalayduu fi nyaatatti gootuu fi waan hundatti gootu hunda baadhattee akkasumas jireenya dadhabsiisaadha. Kun ifaan jiraachuun waa hedduu yeroo isiitiif illee takka humna isii hin gargaara. Akkasumas illee waa hedduutti fayyadamuu dandeetti. Elektirikii yoo seenee, mobaayiliin hin seenaa natti fakkaata, bilbilli hin seenaa. Waa hedduutu hojjetama yoo elektirikii jiraate. Waa elektirikii waan laafaa miti. Jiraachuun isaa waan dansaadha. Waa hedduu nama gargaara biyya keessatti. Barreeffamoota gara meeqaa barreessite? Dhimmiti irratti barreessite immoo maal jedhame? Akka hawaasni hubatu? Barreeffamni an barreesse yeroo baatii amata 4 akkana Ijipt keessa ture. Ilaalcha isaanii kan nuu qabanii sirri beeka. Ilaalcha isaan sirreessuudha waan nurra jiru. So waan kana dogongora beektee mootummaan biyya sanii miidiyaa isaanii irratti waan dogongora dabarsaa jira. So akka nama barate tokkotti akka nama dandeettii afaan arabaa jiru waan jallaa takka waan sirrii hin taane tokko sirreessuun waan na fakkaatu je'eet irraa hin artikel takka takka sirreessaa fi ture. Akka yaadaa, akka gorsaa, akka jaalalaa. Because ona hawaasa Ijiptiin jaaladha. Achitti illee akka warra Ijiptiitti hin jiraanne, akka Itoophiyaatti hin jiraanne baay'ee na kabajan. Anillee isaan hedduun kabaja.
Yaada keenyallee wal yoo hubannu dhabnellee kabaja guddaa walii qabna. Yuunivarsiitii isaaniitillee amata tokko haa ta'u, amata tokkoof cinaa haa ta'u barachaan ture. So hin kabajaani garuu this is main ani waan biyya keessan keessa nyaadhee dhugeef amna Egyptian. Ani still Itoophiyaadha. Waa'ee biyya kiyya keessaa yoo dogongorri jiraate ani siinsiin sirreessa waan na jibbituuf hin jiru. Kana keessa sometimes isaanis aara wajjii biyya keenya keessa turte maaliif waan akkanaa barreessita artikel kiyya delete godhuu fi interview miidiyaa isaanii irra jiru delete godhuudhaa hin barbaachisu garuu nan aarsinee itti dhagahame si jaalannaa maaliif harka nu darbiteedha garuu waan dhugaan dhugaa walitti himuu dhagaa. Waliin sobnu waliin sobee lakkii koottaa mootummaa tanaan hin jaalladhu biyyaan isin gurguran doesn't work with me. Then the one akkanaa jechuu even never ever. Ilaalcha siyaasaa adda addaa qabaatu biyya alaa yoo jiraates dhimma biyyaa irratti nagalchee akkanaan hojjechuu akkam qaba jettee dhaamsame waan gama kanaan qabdu yoo jiraate. Siyaasaan kee tokko jechuun yaada siyaasaa yoo qabaattillee. Yaadaan wal morma malee waa hin biyya keeti siyaasaan wal faana deemnus namootaan wal dhibnus anaa fi ati yaadaan wal dhabnu fayyaan irraan tana Ijibtiin kootta anaatu waa hedaam kana sinii kannaa takka hoo kootta waan kana sinii fi jiiksaa yaada dansaa miti yaada waan maaliin jedha yaada dansaa miti mirgaan barbaada jettee mirga biyya keetii dhiibuu hin dandeettu. Mirga eega barbaadde, mirga biyya keetii dura eegi, qabeenya biyya keetii eegi. Isaan booda mirga mataa keetii barbaadi. Akka nama tokkotti, I believe in ilaalchi siyaasaa yoo ilaalcha qofa ta'e personality issue kan taane jechuun yaadaan wal dhabnaa akka dhuunfaatti si jibboon bu'aa hin qabu, biyya jibboon bu'aa hin qabu, namootaan yaada wal dhabde yoo takkaahu yaadni keessan yoo tokko hin taane biyya waan gurguruuf hin jirure biyya kana namni barbaadu yoo irra kaayyannillee akka qabeenyi keenya keenyuma, uummanni biyyaa keenyuma. So sirreeffachuu qofaa yaada keenya. So namuu mirga qaba waan fedhe deeggaruufuu namuu mirga qaba yaada isaa ibsachuu garuu seeraa jira. Akkaataa itti waa gaafattu jira. Akkaataa waa itti mormituu jira. So sanuma seeraa fi akka aaran mukaan darbatan jette Oromoon. So sanuma biyyi kee mana keeti. Amma mana keessatti obboleeyyan kee wajjin yoo wal dhabde akka fakkaatutti warra ollaa bilbiltee koottaa meeshaa manaa guuradha. Obboleeyyan kee yaadna tumee jira. Takka hoo obboleeyyan kee yaa koottaa wajjin waliin tumna jechuun hin gootu. Waan mana kee keessatti hin hojjanne biyya kee keessatti hin hojjate. Manni kee biyya keeti, biyyi kee mana keeti. So wal finna, wal arrabsina, manni keenya keessatti waliin hafna malee alagaan biyya keenya keessa seentee nutti hin fayyadamtu. And that's why I believe in. Namo biyya isii akka guddattu hin barbaada. Biyya galee, biyyatti hojjatee, biyyattii addunyaa wajji akka deemtu hin barbaada. Akka waa hundatti illee takka taatu hin barbaada. Dhugaadha waanni kun akkumaan siin jee dhibbarraa dhibbatte. Hawaasni Itoophiyaa waan dhaabeef, waan jaareef, waan qabeenya isaatti baaseef namu itti gammadee jira waan ta'eef akkuma amantiis itti gammannee jirutti, akka deeggarree jirutti gammachuun nama dhagahama. Amma waanni kun guutumattuu kan jaarees, kan itti yaades, kan itti kafalees hundi saba tokko ta'ee waan kun keenya dhibbarraa dhibbatti jechuun waa hedduu nama gammachiisa. Tokkummaa siin fida walitti, uummata walitti hin fida. Warra ilaalcha siyaasaatiillee adda addaa qabu tokko hin godhaa. Biyyoota gara garaa jechuun kutaa adda addaatiin kan isa jirullee tokko hin godhaa. Biyya keessatti politikaami kan tokko nama godhu. Development kan tokko nama godhu. Waanni kana pirojektiin akkanaa dam qofaa miti. Pirojektiin akkanaa kan hawaasni birritti baasee uummanni barnootaanis yaadaanis seershiriin waan hundaan itti godhe qopheessee godhe kun tokko mataa nama hunda walitti fida. Ejjennoo Ijiptiidha haaromsaa irratti qabdu maal fakkaatame? Ejjennoo Itoophiyaan qabdu akkamittiin jira hubachiisuudhaaf yaalaatiin jirta? Keessumaa biyyoonni Arabaa afaan Arabaa
Egypti waan dubbatuuf waan baay'ee itti miti. Kanarraa ka'ee Araboonni illee dhugaa jirtu hubachuu irratti rakkinatu jira. Kanarratti mee akkamittiin hojjechaa jirta? Yaa dhugaadha. Egyptiin yeroo dheeraatiif waan itti fayyadamte uummanni Itoophiyaa afaan Arabiin danda'utti uummata afaan Arabaa takkaawu biyyoota afaan Arabii hedduu harka galfattee turte. Garuu ilaalcha dogongoraati waan isiin biyya keenyarraa dabarsaa jirtu ammallee miidiyaa keenyarraa waa hedduu akka tiraansileet karaa afaan Arabaatiin karaa akkuma ajandaa isiitti qabattee waa meeqa jijjiiraa jirti. Nulleen kan hojjenne ana qofaa miti ijoollee hedduudha kutaa hedduu keessaahi waa hedduu hojjetanii asuma karaa kanaan isaan hunda galatoonfadha. Itti hojjennee miidiyaa isaan irratti akka tasaa miti akkuma beekanitti afaan akka ajandaa isaa waan takka akka ajandaa isaaniitti godhanii dabarsuu jiran san sirreessinee fi waan kun hin jiru kan jedhame akkana. Ammallee deebii isaanii karaa niwuuspeeparii barreessinee fi aartikiliin itti fufaa jirra. Egaa uummanni Ijibta hojii kun kan hojjetame kun isaan ariifachiisee jira. Takkaahuu isaan uummata Sudaanii Itoophiyaa qaxartee akkanatti nurratti dhiibbaa godhuu jirti faajaanii miidiyaa irratti. Takkaahuu uummatuma keenya kan Ijibta kan mootummaan faallaa jiran fa'a bitteetii nurratti godhaa jirti jedhanii fa'a dubbashaa turan miidiyaa isaanii irratti. Garuu ijoolleen hunduu Itoophiyaadha. Kutaa hedduu keessaa Affaar, Amaaraa, Tigiree, Soomaaleedha. Ijoollee hedduudha. Waan itti amannee jirruufi daamiin kun hawaasa bal'aa Itoophiyaa keessa jiru hunda mataa waliin qabee jira ittiin amana because keenya waan ta'eefi. Ammallee nu hundumaahu gurubbisan keessa irratti nu hundumaahu wal hin beeknu dhugaa yoo jenne irra guddaan isaanii biyya Arabaa keessa jiraatan ijoolleen dhaloota biyya Arabaati. Ammallee yaada dhuunfaa qabanii amantii ho'aa qabanii garuu waan kun keenya. Abbootii keenya kafalee ijoollee ollaa keenyaati Itoophiyaadha, injiniir Itoophiyaadha, qabeenyi kan Itoophiyaati jedhurraa ka'e we need to help our country jennee. So sanirratti. Ijiptiin sodaa qabdi. Sodaan isii qabdu garuu sodaa biyya keessaa bishaanirraa irra taa'amiti. Takkaahuu hawaasa kiyyaatu rakkoorraa dhaqaa miti. Ijjannoon isii qabdu Itoophiyaan akka bal'attuu hin barbaaddu. Waa'ee siyaasaatiin wal qabateeti ijjannoon isii. Yoo jennee fi yoo isiin kan hawaasa isiitiif yaaddu taate hin beeyti akka Itoophiyaan daam kana dhaabuu deemtu wanti isii dhorku takkaillee hin jiru. Akka seera addunyaatti illee akka seera uummata hawaasa biyyoota daangaa waliin qabnu hundaan akka waan faallaan taane hin beeyti. Garuu Itoophiyaan yoo waan kana jaarte biyyoonni hundi akka South Sudan, takka Ruwaandaa, takka biyyoonni Naayil kanarra jiran hundi akka Itoophiyaarratti ilaalattee maskaanii ijaaranii. Ijaaruu narra guddatti hana isii kan isin yaaddee malee hawaasa isii yaaddee fi miti. So kan lammata akkamitti biyyi akka Itoophiyaa namni hin beekne seenaa hin beekne because meetaaf yeroo dheeraatiif hiriiroo hin qabdu Itoophiyaa wajjin eega gaafa Mubaarak Finfinneetti ajjeesuu ka'aniif sanbooda waan waaheen Ijibt cufattee turte amata 30 dheeraa riileeshinii hin jiru Ijibtii fi Itoophiyaa jidduu waan ta'eefi. Yoo jiraatellee haga waa xiqqoo garuu nuti isaan keessa hin beeknu isaan more than nurra nu hordofaa jiran. Biyya keenya keessa takka takkatti even yuunivarsiitii Kaayiroo keessatti afaan Amaaraa hin barsiisu. So waa'ee biyya keenya more than isaan nu hordofaa jira jechuudha. Akkuma nama biyya keenya keessa jirutti waa'ee keenya. Beekan nuti waan afaan isaanii hin dandeenyee fi takkaahuu itti hin yaadnee fi takkaahuu maal jechuun yaadaa miti jechuun keenya isaan hordofaa hin jiru waan isaan nurratti yaalaa jiru hubannaa hin jiru. Ijibta akka mootummaatti yoo ilaalle waa'ee gaarii yaadaan jirtu Itoophiyaaf akka mootummaatti. Itoophiyaan bara dheeraatii fi namni miliyoonni meeqa kan du'e biyya keessatti. Bishaan dhabeeti. Gaafa san ollaan keenya Ijiptii waan isaan itti dirmatan hin qaban. Gaafa san hin beeyti waan Itoophiyaan dabarsite yeroo sanitti miidhaan
midhaan biyya keessaa dhabame uummanni beelaa du'ee bishaanii du'ee roobni yeroo dheeraatiif hin buune osoo beektuu kana hojjechaa turte. Didn't care. Feetu jiraata feetu dhiifta. She didn't care. So waan Itoophiyaa irra jiru waan isii fixattee hojiirra oolchuudha malee Egypt waan fete taate biyya keessatti isiin siin rifattu. Nama siin rifanne tokko nama bara sanatti dabarsite tokko si ollaa feete eessaan dhaabbatiin boroofillee eessaan dhaabbattu. Kaadiifis maayilirraa kaasee Egyptiyoon jechuudha. Daangaa isaanii babal'isuudhaaf gara Sudaan kan isaan Itoophiyaa weeraraa turanii akkasumatti laga kanatti Itoophiyaan akkan fayyadamne gochaa turanii kunimmoo hidhii haaromsaa hojjetamuu isaatiin yookiin daamiin kun hojjetamuu isaatiin akka hin danda'amne mul'iseetiin jira. Dhiibbaa gama kanaan Egyptiyoonni hanga ammaa kanatti Itoophiyaa irraa hanga'an jiran akkamittiin ilaalte miidiyaan isaanii siin dhaggeeffatta waan ta'eef kanarraa bal'isiinaaf ibsiitiin gara fuulduraattis immoo tokkummaan uummata Itoophiyaa fi Egypt akka cimuuf maal jettame? Yaa dhugaadha. Uummanni Egypt waa hedduu hojjete. Garuu miidiyaa isaanirra bahanii nuti Itoophiyaa irratti yakka hojjechaa jirraa hin jiran. Garuu isaan hedduu hojjetan waan ta'eef. Maal hojjechaa deemti nuti Itoophiyaa Egypt? Ammallee nurraa dhaabbattee jechuu hin dandeenyu. Waan kana haga dhumaatti waan kana faalleessu waan kana isii akka Itoophiyaan dhaabdee hin xumurree godhu hin hojjetti. Amma nuti kana guunnee Itoophiyaa Egypt harka kennitee jechuu hin dandeenye. Waan Itoophiyaa irra jiru amma laaluudha waan Egypt godhuu deemtu. Waan Itoophiyaa irra jiru waan kana fixxee hojiirra oolchitee daleessistee fixxee san booda yoo warra wal mormoota dhaate uummata looyaraasii qopheessiteetuma waliin mana murtii waliin haa karaakaran jechuudha. Waan kun hojiirra ooludha. Hawaasni Ijiptiin hawaasa bal'aa, hawaasa namaanillee biyyoota birootiin wal baruu barbaadu, hawaasa yoo amansiiste qofa. Nuti isin hin miidhu garuu amansiisuu hin dandeessu garuu. Hawaasni biyyoota akka addunyaatti yoo dubbanne hawaasni lama akkatti wal baruu karaa kaalcharaan, karaa aartiini, karaa muuzishin, karaa barnootaan fakkeenyaaf uummanni Itoophiyaan barattoota isii Itoophiyaa Ijipt ergite uummanni Ijipt Itoophiyaa dhufee aadaa haala biyyatti jiru hundi lachuu wal baratanii wal keessa deemanii wal barachuudha. Ammallee artoota biyya Ijipt Itoophiyaan affeerte akkasumas uummanni Ijipt uummata Itoophiyaa affeere keessa deemuudha malee karaa biroon hin jiru. Karaa aartiidha. Aartiin hawaasa walitti fida. Barnoonni hawaasa walitti fida. Politikaan walitti fiduu nama mootummaan illee walitti fiduu hin dandeessu. Hawaasni lameen yoo walitti amane kaalchara isaanii walii jijjiiree yaada isaanii walii jijjiiree walii dhufe yes hin dhufa. Wal baratee deema yaada isaallee fudhachaa deema itti amanaa deema. Gaafa hidhi kun guutamume bishaan yeroo jalqabaatiif guutamu maal si dhagaame gammachuun si dhagaame naafis? Yaa gammachuu guddaadha. Gaddarra jirrullee gadda turree gaafa san hacaaruullee du'ee jira. Gaddarra jira garuu gammachuu keenyallee dhoksuu hin dandeenyu. Yeroo dheeraatiif fighting. It is 10 years guyyaa lamaa fi guyyaa sadii miti. Even san durallee waan kun akka hojjetamu Anwar Sadat warri biyya Egypt bulchaa turellee Jamaal Abdul Naasir haa ta'u uummanni kun ilaalcha hobaa qaba. Ilaalcha waan ni qaba Itoophiyaatiif waa'ee kana hanga lubbuun jiru hin jaartanii biyya keessan hin dhabamsiisna. It's like jechoota garuu afaaniin yoo dhufu jirra Itoophiyaa waan kana hojiirra oolchitee guutee. As baatee guutee baga gammanne gammadaa jechuun is the best. Yeah. Winner. Gammachuu guddoon kanarra caalu hin jiru. Hojii kee hojjannu
gabbaatee dubbattee iyyitee lallabdee miidiyaa kee waraana kee meeshaa waraana kee agarsiisu an bu'aan an qabu moo dingisee gabbaatee an guutee uummanni Itoophiyaa gammadaa baga gammaddaan jechuun wanti kana caaltu hin jirtu siriyasli. Miidiyaan biyya Ijiptu kun soba afarsuu waa'ee idaarumsaa kanarratti waa'ee laga kanarratti dhugaa jirtu hawaasa biyya sanaatiif hin ibsan jedhamee ka'a. Akkasumattis immoo warreen siyaasaa isaaniis ogeeyyiin gurguddaan jiran dhimma kanarratti dhugaa jirtu hawaasa nama hubachiisanii kan jedhutu ka'a. Akkamimmee ati akkamittiin hubatte? Uummanni Ijipt hawaasa isaaniitiif dhugaa hin himan. Akkasumas hawaasni Ijiptirra guddaan isaanii waa'ee Itoophiyaa jiru jibbaa deemaa jiru because waan miidiyaa isaanirra dabarfamaa jiru waa'ee jibbinsaati. Uummanni Itoophiyaa waan kana jaaraniif uummata Israa'el wajji hojjetanii Israa'el Ijiptii waan isaan lameenuu jibbaniif uummata keenya jeeqaa jiranii waa meeqa walitti hidhaa jira. So uummanni barataan achi keessa jiru they knowing garuu. Keessa nu ibsaadha waanti jiru. Isinis nuti hin amannu waan miidiyaa keenya dabre garuu isin waan keessa jiru ibsuun isinirra jira hawaasa Itoophiyaati. Takka miidiyaa Itoophiyaati. Miidiyaa Itoophiyaa keessatti afaan Arabii waan hin qabnee fi sagaleen Itoophiyaa uummata Ijiptiif takka uummata afaan Arabaa dubbatee dhagahuuf sagaleen keessan dhaqaa hin jiru. So sanii fi uummanni Arabaa takka hawaasni Ijipt waan mootummaan isaan jirtu amanaa deemaa jira. Sagaleen jiraachuun dhabuun kanarratti uummanni jibbinsi isaanii haalaan dirree bahee jira. Sanuti difeensi goonee waan kun jaarameef waan kun dhaabatee biitti guddachaa jirti hawaasni babal'achaa jira. Ammas biyyoota takka keessatti 2020 keessatti bara kanatti dheeraa kana keessa uummanni elektirik hin jiru. Sanii fi biyya guddisuu fi isaan hubachiisuun nurra ture garuu akka mootummaa Itoophiyaa takka akka miidiyaa Itoophiyaatti dogongora guddaa jira amallee hin dabarre fuulduraaf illee waan kana akka gaadatitti hojjetamuun barbaachisaa naan jee yaada. Itti fayyadama laga kanaarratti Ijipti rakkoo akka qabdu fa'a. Kanarran maal jettamee kana hubachiisuudhaaf yaaltaniittiin jirtuume? Hawaasa bal'aatu bishaan kanarraa fayyadama garuu irrina bishaanii kana Itoophiyaa miti kan bakka san cuftu. Uummata Ijiptii kana dalagee hawaasa isaaniitiif bakka buusa. Bakka bishaan irrina bishaanii kana kan irra dalagee bakka isaa bishaan bakka birootirraa fidee hawaasa isaatiif waan godhu san mootummaa Itoophiyaati miti. San mootummaa Ijiptii ilaala. Uummanni Itoophiyaa yoo kan bishaan isaanii cufate itti fayyadame. Yoo isaan biraa irrate kan kanarra dalaguu danda'u takka irra jiru uummata Ijiptii malee kun maaliif cufamaa miti? Oolredii inni cufamee jira. Sababni isteeppii lammaffaa irratti kan kana hojjetuu qabu uummata Ijiptii. Kun maaliif cufama jedhee hunda walgahii taa'ee deebee oolredii cufame isteeppii lammaffaa ani hawaasa kiyya bakka isaan irra irratan bishaan takka bakkaata irrina bakka kana eessarraa hin cufaa miti. Uummanni Ijiptii hin danda'an godhuu kana. Qabeenya illee hin danda'an fidanii godhuudha. Garuu akka politikaatti waan kana hidhanii Afrikaa keessatti Ijiptii humnaan qabaa ilaalti. Bakka Afrikaa hundaa humni kan qabu aanaa, miliitirii gurguddaa, meeshaa waraanaa, islaayik hogguu hundumaa TV isaanii irratti waa'ee abbaayii irratti waanuma kan agarsiisaa ture. So even poostii takka irratti illee nuti ifirra waan kana isinirra ajiifna isin dhoyina lolaa akka waan kana haasa'u. So waan kana waan nagahaan fixamuu danda'u jeetiin yaada. Rakkoon bira jirtu ibsamee jira. Rakkoon isin bira jirtu isin beektan formaanni hin jira. Formaata irra dalagaa malee miliitirii agarsiisuu fi humna wal agarsiisuu humna yoo qabaatan uummanni Itoophiyaa waraanaan feesisu kun miliyoona 100 ajajan barbaachisu gabbahaaf irraa difeensi godhan barbaachisu akkuma nuti miidiyaa irratti hojjechaa jirutti uummanni bahee ofirraa dhorkasu hanga isin seentanii qabeenya namaa saamtanii waan ijjettaniitti namni taa'ee isin eeguu hin jiru jechuudha. Gareen keessa kun akkamittiin hojjetaatiin jira keessa? Tiimiin irra guddaan isaa biyya Arabaa keessa jira biyya alaatiillee hin jira. Cinaan tokkos hin jira Itoophiyaa keessa. Ijoolleen Itoophiyaa jirtu, mootummaan qaamaan wal agartee jirtu, yaada isaanillee dabarsaa jiru.
gargaarsallee informeeshinii silaa nuti barbaannu irra guddaan isaa weebsaayitii Itoophiyaa irratti galakafamee hin jiru. Waan kana jiraachuu qaba. Ammas fakkeenyaa fi waan dur bara gaafa Itaalii fi gaafa Birtaawaaniin Ingiliiz uummata Itoophiyaa, uummata Masrii fi uummata Itoophiyaa bulchaa turte yeroo gabaabaatti haa ta'u waan kun barreeffamaan hin jira. Isaan bira hin jira. Isaan garuu bakka fedhan irraa waan godhuu hin danda'an. Diliit irraa godhanii warra irraa fayyadaman qofaa fidanii akkaahu feek godhuu hin danda'an. So Itoophiyaan waan takka takka orijinaala qabaatte waan san websaayitii isii irratti takkaahu websaayitii keessatti galakiftee takkaahu available godhuu qabdi. Nuti irraa argachuu danda'udha. More information biyya keessa jiru. Information ni bareedaadha. Ijoolleellee argachaa jirtu qaamanillee haa ta'u takkaahu namoota takka tokko biyya keessarraa fudhachaa hin dandeessi. Saniin wal qabatee nutiillee artikala afaan Amaaraatiin jiru takkaahu afaan Ingiliffaan jiru afaan Ingiliffaan jiru afaan Arabitti jijjiirree waraqaawwan barreeffama sanii wajjin gallakisnaa jiru. Ammas akkasumas ijoolleen takka takka miidiyaa Aljaziiraa haa ta'u. Even media Egypt haa ta'u bahanii waan jiru akka uummanni hubatu afaan Arabiitiin dabarsaa jiru. Garuu akka miidiyaa Itoophiyaatti hin jiru gaasin keessummaa Egypt fidachaa hin jirtanii bareeda gamaa Itoophiyaatiin Egypt uummata Egypt afeertanii yaada isaanii ilaaluun waan dansaa jedhee hin yaada. Biyya keenyattis amma afaan Arabiffaan miidiyaan hedduun banaa jiru OBN's baneetiin jira. Akka Itoophiyaatti ammaani hajinnu ayyaana masqalaa, ayyaana irrichaa, ayyaanota addunyaa keessa beekamu Itoophiyaa keessa jiru. Ani miidiyaa Itoophiyaa irraa ilaalaa jiru dhiifama wajjin. Ani Aljaziiraa irraa ilaalaa, BBC irraa ilaalaa, afaan Arabiitiin. So miidiyaa hedduu qabnaa miti. Waahee keessan isin dabarsitanii afaan Arabiitiin uummanni biroo maaliif isin irraan dabarsine? Maaliif dadhabni kun maaliif argame? So ijoolleen hojjettu hin jirti. I think we have a best studio jira. Director hedduu qabna. Even waan afaan Oromootiif afaan Amaaraatiin dabarfamu is professional. So afaan Arabiitiin maaliif dabarfamuu dadhabamere? So akkaan jirutti waa'ee biyya keenya keessatti kan uummanni hin beekne, kan miidiyaan biroo kan afaan Arabiitiin dabarsu hedduu jira. Ani achirraa hin argaa jira. Malee ani TV Itoophiyaa banee hin laalu waa'ee Itoophiyaa because afaan Arabiitiin ni jira. Aljaziiraa irra ni jira, BBC irra ni jira. Deeggarsi addunyaa irraallee waliin qabamaa jira. Lammiilee Itoophiyaa biyya alaa jiran maal dhaamtamee gama kanaan? Warri akka keessanii kunis hojii beeksisu kana afaan Arabaatiin dhugaa jirtu hawaasa Arabaa bira akka ga'u gochuutiin maal hojjechuu qabde jettame gama kanaan waan jirunaaf irraa haasa'e? Waan keessan jabeessa, waan keenya jabeeffamuu qaba. Deeggaraas dubas hin deebi'ana hanga xumuraatti. Kanaan kudhanillee yoo dhaabame waan biyya keessatti biyya keenya guddisee biyya keenya bu'aa qabuuf tokkummaa fiduuf itti fufama jedhee deeggaraa jedheetiin dhaamsa kaayaaf. Yaamaan barbaachisu. Mootummaan si yaamtee hoottu na cinaa dhaabbadhu siin jettee si affeerraan barbaachisu. Waan kun si ilaala. Akka Itoophiyaatti, akka namaatti, akka nama dhugaa barbaadutti waan biyya keetii waan dandeessuun, afaan dandeessuun, yaada dandeessuun wanti sirraa irratti akka illee hin jiru dhaabbadhu cina deeggari haga xumuraatti waan kee irra du'i malee haala gaaffii hin kennin. Addaan kun fakkii guddaadha. Addaan kun namootti hin yaadne waan kun tokko nama godha jedhamee. Garuu akka laallutti yaada nama hundaa tokko godhee jira. Akkumaan siin jeeman dura development biyya keessatti yoo babal'achaa deeme yaa'iin biyya keessaa jeequmsi biyya keessaa hin hir'ata. Namni lafa taa'ee hojiin hin jirtu, barnoonni hin jiru, waan isaan hojjetan takka illee hin jiru. So yaa'iin biyya keessa nama karaati. Egaatiin keessummaa keenya taatee asirratti dhiyaattee ibsa bal'aa. Hojii hojjetaa jirtu irratti waan nu kenniteef guddaan si galateeffadha. Nagaa naaf ta'e. Galatameetillee.